Godaantonni kumaatamaan lakkaa'aman awutoobisiidhaan gara magaalaa New York seenaa turaniiru. Namoota hedduudhaaf imalli isaan gara Ameerikaatti geggeessan balaa guddaa qaba ture. The jungle is horrible, really ugly. La niña casi se nos ahoga. Our girl almost drowned in the river, but thank God. Gracias a Dios, acá estamos. Bosonni sun baay'ee suukanneessaadha. Dhuguma fokkisaadha. Intalli keenya laga keessatti liqimfamuuf turte garuu waaqayyoof galanna ta'u as jirraa jedhan. Hedduun isaanii abdii jireenyaa fooyya'aa ijoollee isaaniif arganna ka jedhuun jajjabaachaa dubbatu. Abjuun keenya ijoollee keenyaaf egeree fooyya'aa ta'e kennuudha. Adda durummaadhaan barnoota. Venezuelaatti ijoollee keenyaaf carraa egeree hin kennan jedhan. Bulchitoonni Riippaabilikaanota gama kibbaa akka jedhanitti Dimokiraatonni fi mootummaan federaalaa lakkoofsa godaantotaa heddumminaan as dhufan kana dhaabuuf waa xiqqoo hojjechaa jiru. Kanaaf godaantota kumaatamaan lakkaa'aman kolugaltummaa siyaasaa barbaadan gara iddoowwan Dimokiraatonni to'atanitti erguun rakkoo kana calaqqisaa ka jiran. We are not a sanctuary state. And it's better to be able to go to a sanctuary jurisdiction. And yes, we will help facilitate that transport for you to be able to go to greener pastures. Nuti kutaa biyyaa kolugaltootaaf da'ata kennu miti. Gara naannoo da'ata kennuu fi dhaquu danda'uun gaariidha. Eeyyeen gara jireenyaa mijataa ta'etti akka deemtaniif geejjiba dhiyeessuuf haala mijessuudhaan ni gargaara. White House Riippaabilikaanonni maatii godaantotaa bu'aa siyaasaaf fayyadamuu isaanii himata. For managing migrants, Republican governors interfering in that process and using migrants as political pawns is shameful. Godaantota bulchuuf bulchitoonni Riippaabilikaanotaa adeemsa sana keessa seenuuf godaantota akka mirga siyaasaatti fayyadamuun salphina jedhan. Namoonni siyaasaa Riippaabilikaanota dhimmoota naannoo keessatti argan ilaalcha sadarkaa biyyaa itti kennuuf yaalaa jiru. This is a political football. And it's designed to embarrass Democrats. The truth is, this is a national problem. The resources should be coming to the national. Kun kubbaa miillaa siyaasaati. Akkasumas Dimokiraatota qaanfachiisuuf ka qophaa'edha. Dhugaan jiru kun rakkoo biyyoolessaati. Qabeenyi mootummaa biyyoolessaarraa gara kutaa kolugaltoota simatu hundaatti dhufuu qaba jedhan. Magaalaa New Yorkitti namoonni dahata siyaasaa barbaadan 18,000 ol dhufuun sirna qubsuma naannoo sanaa gara haala hamtuu ta'etti akka ce'u taasisee jira. Mootummaan Dimokiraatawaan magaalattii kolugaltoota keessummeessuuf hoteelota beekamoo hanga tokko gargaaramuuf murtiin irra ga'e ilaalchisee jiraattonni yaada wal makaa ta'e kennaniiru. So what are we going to do? Let them die in the street? I think we have to do. They're here now, so we're going to have to deal with it the best we can. They're definitely political moves. People coming into the country, documented or I guess undocumented, and. Maal goona daandii irratti du'anii amma as jiru kanaaf hamma dandeenyi wal'aansoo gochuu qabna jedhan. Jiraataan magaalaa New York Jeff Young isaan sababa kaka'umsa siyaasaa ta'uun isaanii oolu. Namoonni gara biyyattii dhufan galmaanii yookaan akkan tilmaamutti ituun galmaa'in dhufan qabeenyaa Ameerikaanonni duruutti hanqatee jiru fayyadamu jedhan. Haa ta'u malee lammiiwwan Ameerikaa sagalee ni kennu. Paartileen kun immigireeshinii ilaalchisee ilaalcha wal dhahaa isaan qabaniif godaantonni asitti yaa'uu itti fufuun dhimma siyaasaa cimaa ta'ee turuunsaa hin ooluu jechuudha. Mala paartileen kun godaantota ilaalchisee yaada isaan qaban godaantonni kun gamanatti yaa'uun itti fufee biyyattiif dhimma siyaasaa cimaa ta'ee turuuf carraan jiru bal'aadhaa jedha gabaasi Aaron Raaneen. Qophiin Ameerikaaf uummata ishee kanarraa kanumaa torban qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaatti.